Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Har'a viidiyoo takkaaniin isinii dhufe. Viidiyoo miidiyaa kanarra deemaa jiru lola Arsii fi Harargee jedhanii waan hin fakkaanne takka miidiyaa kanarra oofanii waan ajaa'ibe takka isinii haa himu. Waan ani kaleessa YouTube irratti, TikTok irratti emotion ta'e, Oromoon abaarsa qabdi jedhe takka jechuudha. Guyyaan kaleessa guyyaa Iidaa, guyyaa Iidaa Adhaa, guyyaa Arafaa, guyyaa Arafaa guyyaa lammaffaatiin miree guyyaa hajjiidha jechuudha, warra hajjii jiruuf, warra mana jiruuf. Guyyaa Iidaati walumaa galatti kaleen Juuniin 6 jechuudha. Laakiin guyyaa kana guyyaa gabroottan isaa warroota dachiirra jiran laalee Rabbiin malaayikattiin ittiin dhaadatudha. Oromoon ta'e ammoo miidiyaa kanarraa qullaa akka dhalatte kanatti waltumti. Qullaa fiddeetii bara. Wallaahi, qullaa yoon qumxaa wayii ofirraa qabaate hin beeku. Asii ol ijuma kiyyaaniin arge viidiyoo qullaa asirra deemu jechuudha. Yaaddanii jirtanii, guyyaa Iidaa namni gammaduun nuti qullaa waltumnee asirraa wallaallaa jechuudha. Mind you, maatiin gurbaa saniitti maaltu dhagahama? Akka namummaatti, akka sabaatti hoo nuti maaltu nutti dhagahama? Waan baay'ee nama fokkisuu fi waan baay'ee fokkotaa ta'edha wanni kuni. Alaa kulli haal, wanni dabaree dabaree amma waan adda baafadhe takka, lolli kun akkami ka'ee, eessarraa ka'ee, maaltu kaasee, dhuguma Harargee fi Arsii wal lolte moo ajandaa barbaadaniiti waan jedhu san ijoollee Saawudii jirtuu fi ijoollee bakka biraa jirturraallee adda baafadheeti waan kana isinii fide. Lolli kun akka itti ka'e, mucaa Harargee xiqqaa wahiirraadha wal lolanii. Ijoolleen Arsii sirkaa waan isaan irra wal lolan, kun silkii na jalaa fuudhee, kun maalii ta'e jedha. Haqiiqa Rabbuma waan achi jiru, warruma achi jirutti beeka. Alaa kulli haali, mucaa Harargee sanirraa silkii fuudhanii achumaan wal lolan ijoolleen Harargee fi Arsiituun jechuudha. Garuu kaayoon isaa wal lolanii fi dhimma dhuunfaati malee dhimma amma miidiyaa kanarra fidanii alba'an kanaa miti jechuudha. Achiin ijoolleen Arsii sirkaatuni viidiyoo waraabdee gadhiifte. Ajandaa fedhuu miire. Achumaan ijoolleen Harargeellee dhayxee ijoollee teennaffee fuutee. Dhugaa dubbachuuf, namni waan kana jalqaba jalqabe ijoollee mateenna ta Arsiiti. Ani Arsiidha, kijiba garuu hin dubbadhu. Qawlul haqqa walaw kaana murraa waan ta'eef jechuudha. Ijoolleen Harargee garuu ijoollee teenna san caala, ta qabde san caala miidhuu dandeetti. Miidiyaa kanarratti dhiiga maalii, ibin ijoollee biyya kiyyaa bakkaan achitti itti qara, ijoollee ginniira asirraa waan isaan godhan argeera. Hedduun uummata sukkanneessa viidiyooleen keessaan nagahee fi footoon keessaan namatti ergamu ibin YouTube namarra cufsiisuu danda'a, TikTokaa miti. Hedduu footoolee sukkanneessaa ta'etu olii gad deemaa ture jechuudha. Kanaaf asuma gabaabatti ani asirratti wannan jechuu barbaade, ijoolleen Harargee fi Arsiin, Oromoon martuu intersection yookiin waan isa walitti fidu qaba. Qabsoo Oromoo tana keessaa namni qooda hin qabne hin jiru. Kutaaleen hundumtuu miidhagina mataa isaa danda'e qaba. Garuu Arsii fi Harargeen tuni seenaa addaa qabsoo keessatti illee waliin qabu, jireenya lafarraanillee waliin dhihaanna nuti. Fakkeenyaaf, Baalee caafirraan Harargeetti dhaabatti. Caafiin Baalee Harargee wal wal cinaadha. Isin galee asiin cirratti deem, Harargee Ginniir irraa raayituun gadi buutee cirratti deemtaa, cirratti irraan deemnaan qaata Harargee seentee jechuudha. Uummata dachii irratti illee afaan tokko, uummata walitti dhiheenyaan illee, qabsoon illee jaarraa abbaa gadaa namni hedduun qabsaa'onni Oromoodhaa achitti qabsaa'aniini. Har'a ammoo wanti akkanaa fokkataan nu lamaan jidduudhaan ka'uun kuni wallaahi harka diinaatti illee keessa jira waan jedhu nama argisiisa. Namni tokko aslan qabsaa'uufillee, qabsoofillee, waa wahiitiifillee walirratti miti, wanni walirratti miti. Namni awwala waan namaa dubbachuuf, waan biyyaa dubbachuuf, maalii king jechuuf, awwala jireenya mataa isaa hinjifachuu danda'uu qaba. Namni garaa ofiitti waan nyaatu hin qabne wanni inni qabsaa'uuf hin jiru jechuudha. Awwala qabsoo jireenya mataa ofiituu hin injifanne as deebi'eeni wanni inni sabaaf yookiin waa wayiitiif waan inni godhu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf, sabni ijoollee akkana godhanii, miskiin akkana godhanii, bilisummaa yookiin waa wayii fidaniif illee hin jiru, yoo luka wal jalaa dhahuu taate malee, yoo ajandaa barbaacha taate malee. Walumaa galatti ijoolleen tun Oromoos bakka hin bu'an, Arsiis bakka hin bu'an, Harargees bakka hin bu'an, uf mataa isaanii bakka bu'u, wallaalummaa isaanii bakka bu'u. Ani musiibaa guddoo Rabbii kiyya kanarra niin sodaadhaan. Namni waan godhe takkatti Rabbiin ima jazaa kafaleef. Aljazaa'u min jinsil amal, homa namni dalage tana Rabbi jazaa namaa deebi'a. Immooti daawwata almadluum wallaahi billaahi hin deebi'u. Ibn osoo inni nama Rabbittuu amane hin ta'ini, osoo inni nama kafreyyuu haa ta'u taate, nama miidhamee jedhe kadhaan isaa Rabbi biratti ni awwaatamti. Deebisaallee hin qabdu. Akka dachiin isiniin hin cinne warra waan kana dalaydan jechuudha. Rabbiin maasiyaa isin Rabbi irra dalaydan isinii dhiisuu danda'a. Waan isin banii Aadam irra dalaydan garuu isiniin dhiisu. Tana beekaa. Karaa biraatiin immoo miidiyaa kanarratti xiqqeessitanii ijoollee akkana gootan tana, Rabbiin waan isin gootan tana isin haa dhandhamsiisu, warri waan kana keessa harka qabdan jechuudha. As gabaabatti namni Rabbii fi guyyaa qiyaamatti amantan hundi keessanuu, ijoolleen Arsiilee yoo kan nama dhageettan taate, mucaa hambaa gadhiisaa. Harargeellee mucaa hambaa gadhiisaa. Nagaha uumaa, nuti nagaha feena. Namni achi isin kaahatellee hin jiru. Teessaniifuu mee jijjiirama. Teessaniifuu mee gaala arabaa jalaa shishii haruurraa of danda'a. Eegasiitii waan qabsoo dubbattanii. Namni jireenya mataa ofiituu hin too'atin, jireenya mataa isaatuu hin injifatin, qabsoo jiruu mataa ofiituu bira hin dabrin, wanni inni Oromoo qabsaa huyyuu hin jiru. Yoo Oromoo irratti fe'aa ta'uu malee, yoo Oromoof ajandaa lafa kaa'uu ta'u malee, balaa Rabbi isiniif fidu immoo hin beeytan. Akka hoolaatti gadi baasanii isin qalan. Ammallee tanaa olitti duubaan isinii dhufaa jechuudha. Wallaahi Rabbiin immoo hin callisu waan akkanaa tanarratti. Fakkeenyaaf an seera Saawudii hedduu qo'ataa ture, hedduu dubbisaa ture. Drug traffickingiidhaaf yookiin immoo addictive drug traffickingiidhaaf seerri Saawudii qatlii miti, ajjechaa miti, nama ajjeese qofa ajjeesan. Laakiin drug traffickingiidhaaf waan ijoolleen teena dalayde sirriidhaa, sirrii ta'uuf sirrii ta'uu dhabu waan biraati. Giddiin illee baatanii deemuu danda'u isinii galee. Laakiin garuu seera addaa baasanii nama 15 qalamuun isaa shakkii hin qabu jechuudha. Egaa hin baasin jidduun seenanitti. Ammallee tanaa olitti nu dhufa. Xuruuramtanii isin martuu asii galtanii, asillee jireenyi isin gaariin harka qullaa dhuftaniitiin biyya tanatti wanni isin jiraattan hin jiru. Jireenya gadadurraan gadadoo, gadadurraan gadadoo, ilmaan teessanii fi maatii keessaniif fe'aa biraa ta'uuf deemtanii jechuudha. Kanaaf waan kana laalladhaa isin martuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.